fuunee hordoftoota walabumaanis neetwoorkii oduu yeroo kanas hin dhageessifna. Dursaa hangafoota oduu. Oromiyaa keessatti humna waraana PP'n hidhamuun jabaateetti fufe. Waraanni Shaabiyaa fi loltoonni mootummaa Itoophiyaa magaalaa Awuzeen meeshaalee gurguddoodhaan barbadeessaa jiru jedhame. Bakkoota garaa garaatti lukkeelee diinaa uummata gidirsitu adabuun itti fufe. Waboon zooniilee garaa garaa keessatti tarkaanfii weerartoota alagaa irratti fudhachuu beeksise. Kunniin hangafoota oduutii amma oduu bal'inaan. Oromiyaa keessatti humna waraanaa PP'n hidhamuun jabaateetti fufe. Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Gidaamii magaalaa Buriitii keessatti gaafa caamsaa 8/2021 namoonni hedduu waraana humna addaa Oromiyaatiin hidhaman. Namoota hidhaman keessaa kan maqaan yeroodhaaf nu ga'es tokko Ashannaa fi Taarikuu, 2 Iddoo Seebookaa, 3 Beekkataa, 4 Abboomaa Adulaa, 5 Abtaamuu Xannaa, 6 Milkiyaas, 7 Gannanaa Dhaabaa, 8 Eeliyaas Baay'ataa, 9 Saamu'eel Abbafaafaa warra hidhaman yoo ta'an duulli hidhaa Oromiyaa guutuu keessatti deemaa jiraachuu maddeen keenya bakkoota garaa garaa nuuf himaa jiru. Waraanni Shaabiyaa fi loltoonni mootummaa Itoophiyaa magaalaa Awuzeen meeshaalee gurguddoodhaan barbadeessaa jiru jedhame. Akka ibsa waraana Tigraayitti guyyoota lamaan darban magaalaa Awuzeen cinaatti lola taasifameen loltoonni Itoophiyaa fi Eertiraa 700 caalan ajjeefamuu fi 950 ol ammoo madaa'uu himamaa jira. Haleellaa taasifamaa jiru kun haaloo bahannaa loltoota jalaa dhuman sana baachuuf akka ta'es barameera. Sababuma haaloo bahannaa kanaan miidhaan uummata nagaa irratti gaggeeffamaa jiraachuu maddeen keenya nuuf ibsaniiru. Magaalli Awuzeen jiraattota 100 ol kan ta'an kan qabdu yoo taatu haleellaa boombii fi misaayila mootummaa Itoophiyaa fi Shaabiyaatiin barbaadaa jirtis jedhamee jira. Bakkoota garaa garaatti lukkeelee diinaa uummata gidirsitu adabuun itti fufe. Godina Shawaa Lixaa aanaa Dirreen Cinnitti manaajara ganda Bolaa Roggee kan turte Tasfaayee Galgalaa haleellaa humna risaa jedhamuun ajjeefame. Namni kun waggoota dheeraaf dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa kan turee fi ammas itti jirudha. Yeroo hedduuf gorfamee deebi'us akka dide yogguu ta'u amma garuu adabbii keessa deebii hin qabneen du'aan adabamee jira. Haala kanaan aanaa Dandii magaalaa Gincii keessattis qondaala Bilisiginnaa Tasfaayee Tafarii nama jedhamu daandii irratti ajjeesuun gurmuun kun ibsee jira. Ittuma funfuun gurmuun risaa kun Qeellam Wallaggaa aanaa Laaloo Qileettis qorataa yakkaa Saajin Kennasaa nama jedhamu galaafachuu beeksisee jira. Oromiyaa bakkoota garaa garaatti buufata filannoo gubuun itti fufe. Filannoo sobaa Oromoon keessa hin jirre murni PP gaggeessuuf foolataa jirtu bakkoota garaa garaatti gootonni sabboontonni ilmaan Oromoo daaraa botoroo godhaa jiru. Haaluma kanaan Wallagga Lixaa aanaa Laaloo Assaabiitti buufanni filannoo barbadaa'uun isaa beekameera. Bifuma wal fakkaatuun buufanni filannoo magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa 7 naannoo Laga Xaafii boombiin barbadaa'uunis barameet jira. Waboon zooniilee garaa garaa keessatti tarkaanfii weerartoota alagaa irratti fudhachuu beeksise. Haaluma kanaan waboon zoonii Kibbaa Gujii Bahaa aanaa Gooroo Doolaa ganda Waatoo Bureerii iddoo addaa Ajirii Kuusii Dhagaa Erbee jedhamutti weerartoota 9 fixuu beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun waboon tarkaanfii haleellaa kana ittuma fufuun godina Qeellam Wallaggaa Onagaa'oo Qeebbeettis loltoota diinaa 13 ol ajjeesee 11 madeessuu ajabii waboo zoonichaa beeksiseera. Oduun yeroo kanaaf qabnus kanuma.